Oromoo sabni koo dhiiraa dhalaanii harka fuudha shamaa walii galaanii dargaggoof shamarran hawwan maanguddoon baganuu jiraatan jiruu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaaf kabajamtoota hiriyoota jiru. Na dhukkubee ture, amma hafla godhuuf hin deema, fayyeen jira, alhamdulillah. Harka kana wantiin dhohiseef na dhukkuba, marfee achiin jirachuu jira, marfee fuudhee. Akka siree kana manatti dalagee maal jee akka xumuraatti walitti deemnee naannaa baay'ee gadi lafuuf hin deema amma agartanii. Kanas yeroo mana jirtu yeroo maal isinii waraabaa achiin booda yeroo haflaan kiyyamee kophaa kiyya ta'ee nama hojjetteef akkamitti wajjumaan daawwanna. Baay. Ijoollee shamaraa kottaa na gargaara. Fuulli kiyya guutuun harceedha. Waa baay'ee hin dalaguutti jira. Haflaa kophaa kiyya waan ta'eef. Garuu magaalaa osoo taa'ee gabbayee bitadha jechuudha. Gabbayee bitachuun natti hin tolu. Xiqqoo roozaa harceen fuula guutuudha. Adisa daawwattoota kiyya, namni kophaa isaa ta'e kuma fedhe taa'amne kiyya godhu jira, waa meeqa godhu jira, bakka hin dadhabe, bakka kophaa kiyya hin jira, namni na bira hin jiru, na dhukkuba kana keessa. Daawwattoota kiyya, kinoo amma geessitiin dhufee kalas ijoollee turaniitiin hin jiran, ijoollee waan ta'an hin beekan, hin beeku, ijoollee isaatiin gochuu jirti, magariibaaf deemna. Bakka keessee waan fuula kee dhidhiqadhe maal jee bakka kalaas gara haflaatti akka bakka gara haflaa deemuu fi daawwattoota kiyyaa, kalaas akka xumuraan faana tura, haflama xiqqoo takka guddaallee miti hin jira miree awwala yaadeetiin hin ture irra na dhukkube, alhamdulillah amma fayyee jira, marfii maan fudhachuutti hin jira malee, daawwattoota kiyyaa, fayyee galanni rabbii haa ta'u, marfin irra jirti, fudhachuutti hin jira. Qorsa fudhachuutti hin jira, daawwattoota kiyyaa. Ayyaga xumuratti kan nafaan turtan kabajaaf jaalala isin affeera. Ijoolleen turanii jiran ammaa dhufanii, ijoollee waan as dalaganii jechuudha. Kalaas turuun hin mala. Yeroo isaan dhufan akkasiin jedhanii, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, booda keekarra walitti deemu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaaf kabajamtoota Roozaatu, hundi keessanuu nagaan kee qilleensa isin haa ga'u jedha. Hadha Jawaar keenyaa fi hidhamtoota keenya kan hiikamee haflaa xiqqoo xiqqoo takka godhee isiniin jira. Ijoollee teenya taasii argamtu wajjin, ijoollee teenya bakka takka wajjin jira. Daawwattoota kiyya, alhamdulillah anillee fayyeen jira. Garuu marfeen anumarra jirti. Qorsa fudhachuutti jira, alhamdulillah akkuma fayyee fi kalaas gammachuu gaafa na dhukkubuu deemu san hin godha jedhee haflaa waa yaadeef waan hin godhiniif jechuudha. Alhamdulillah amma godheetiin hin jira. Xiqqaattu haa guddattu, gammachuu isaa baay'ee qabna. Garuu Haacaaluu dhabuuf baay'een gaddinaa, gadda hedduun nu dhagahamaa, osoo innillee nu harka duuba laa hin duune du'e hin jedhu, waan akka mataa kiyyaatti ja'a mana hidhaati jechuudha. Alhamdulillah maal goonaree, hunduu jarraa kana jarraa Oromooti jechuudha. Daawwattoota kiyyaa, hayyee ijoollee keessummoota kiyya kana salaama kan isin gaafatan kana, hayyee salaamata isin haa gaafatanii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota TV Roozaa? YouTube Roozaa. Nagaa fi kabajaan nagaa fi Jaalalli keenya isin haa jaalalli keenya isin haa qaqqabu. Ijoolleen haarawaa irratti Bakka jirtan hundattuu nagaan keenya isin haa qaqqabu. Kanaafuu Jawaar Muhammad faa hidhaa bahuu isaaniitiif baay'ee gammanna. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Haacaaluu Hundeessaa du'eetu hin jechuuf baay'ee gaddina. Alhamdulillah laakiin har'an tana haflaa goona jennetti asitti argamne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya kabajootti. Maali Roozaa? Roozaatu. Ati hin sodaatin, awwal marra kaameraa duratti argamanii baay'een sodaatanii salaamu gaafadhaa, gammachuma Jawaar ibsina jennee dhufne waan ta'eef. Baay'ee gammanne, desnu jedhee Jawaar Muhammad hidhaan hiikamuun baay'ee gammanne. Hundumaa hidhamtoota kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haayee የኔ ፍቅር። የተወደዳችሁት ወንድሞች እህቶች እንዴት አላችሁ? እኛ ደህና ነን። እናንተ እንዴት ናችሁ? በእኛ በኩል ሰላም ይሰማናል። በእናንተም በኩል እንደዛ ነው ብለን እናስባለን። እንኳን የሮዛ ዩቱቢ እንኳን አደረሳችሁ። እኛም ደስ ብሎናል። እናንተም ደስ ይበሉ። ይህንን ዩቱቢ share አድርጉ። የጀዋር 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 ተለቀቀን እስር ቤት። ጀዋር እስር ቤት ተለቀቀን። ደስ ይበሉ፣ እኛም ደስ ይብለናል። Thank you very much. مشاهد الكرام روزة keessanuu kunoo asitti amma keeka muruuf hin deemna. Daawwattoota keenya hedduu rifannee jira daawwattoota keenya karaa isa kamurree jira mashaAllah bismillah isiniif akkasii Jawaar keenya nu bahuuf baay'ee takkaan gammannaa gammachuu hedduu guddaa qabna. Ayya, inti lama waan nyaachisaa. Tokko isin guutuu na nyaachisuu qabdaniira. Aywa. Ani Lafa jala kana nyaachisa. Jala bu'ee kana nyaachisa. Bismillah. Hayya gora sheekillee. Bismillah. አበራሽ የት አለሽ? እኔ እዚህ ነው አለትኩም። አበራሽ አዲ አዲ Galanni keeti Jawaaka galanni keeti Oromoo ta'uu kan kooti Falmaadha lammi kooti Falmachuun dirqama kooti Falmachuun dirqama kooti Falmachuun dirqama kooti Falmachuun dirqama kooti. Oromoo sabni koo dhiiraa dhalaanii harka fuudha shamaa walii galaanii dargaggoof shamarran hawwan maanguddoon baganuu jiraatan jiruu waan guddoo. Haya daawwattoota kabajamtoota keenyaa haganuma isin bashannansiisnaa haganuma wajjin haasofnaa jennee dhufne. Isin jiranii kunoo azaanaaf jenneetiin addaan kunnee baaloon alatti wanni na faca'ee hundi hundi jira duude fuula dhiqadhee jidduun deebi'e. Kalas ijoolleen illee na biraa deemuu deemanii magariiba azaanutti jiranii waan ta'eef malee waan biraa miti daawwattoota kiyya baay'een isin jaallanna baay'een isin kabajna. Haflaan kiyyaan ariifatee kanaafuu haganuma isin biraan gennee abdiin qabna salaama jedhaan eeyya. Hayya salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo haqattuma kana hoo haqattuma kana hoo. Baga desin jedhe desni jedhe bes magrib solatan. Hayya akka nu gammannatti akka nu waliin Koo suura kana suura yalla. ደህና ሁኑ፣ ደህና ሁኑ። እኛም ደስ ብለናል፣ እናንተም ደስ ብላችሁ። በጣም እንወዳቸዋለን። ይሄንን ዩቱብ ሼር አድርጉ። Hayya daawwattoota kiyyaa akkuma argitanii ijoolleen deemuuf hin ariifatanii. Jechuudha na bira dhufanii sa'aatiin taane na bira dhufanii anillee kophaa kee waan jiruuf waan azaanu jiran wallaa haraamii azaanutti jiranii. Daawwattoota kiyya baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja jawwee kiyyaa fi jee haflaan godha bareedaan godha jedhee yaadee ture. Haflaan kan abbaan godhe bareedaa mitiire. Akkasii daawwattoota kiyya hundaafuu haflaa homaan jedhu natti fakkaatee kalaas. Ijoollee geggeessuu deema afaame ijoollee geggeessuuf hin deema kurfaa keessaa hin baha ijoolleen uffata godhatu deemanii waan deemuuf deemanii jechuudha. Nantee na deemaa jira na bira kophaa kiyyan jira. Kinoo na biraa deemu jiranii kophee godhatu jiran agartanii sa'aatii kute sa'aatii malee waan dalageef malee sa'a biraa miti ilaala. Na biraa deemutti jira fuula kiyya ifaan irraa hin banneessa. Warri roozaa maal maal jettan illee fayyeetiin hin jira alhamdulillah. Harka kiyya marfee fudhatu jira dafaa wajjin na baay'ate. Na dhukkuba xiqqoo. Bye, ciao. Haana haala. Deemu jiranii. Bye bye. Baay masalama. Nagaatti naa ta'aa kalaas karaa nagayaa baay'een isin jaalladha galatoomaa galata guddaa Hayyee qabdanii. galata guddaa qabda waan daawwatu. Na dhungatte. Bakka na dhunganne de. Hayi nagaatti kalaas hayi nagaatti galatoomaa ulaa cufaa. Daawwattoota kiyya kophaa kiyya hin jiru. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa kalaas nagatti isin hin jiru hagatti kana goggoonee baay'ee illee miti sa'aatii deeme waan ta'eef daqiiqaa muraasa ta'a daqiiqaa 8 9 nama ta'an fakkaate baay'een isin jaalladha baay'een isin kabajaa ilmoo Oromoo keessanuu hunda keessanuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh inshaallah haflaan keenya akka isinitti tolu akka dasisin jiru wajjin qabnaa xiqqaattillee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.